Baga gara EL Academy nagaan dhuftanii viidiyoowwan garaagaraa barumsa wajjin wal qabatan ni argattu. Kanaafuu channelii kana subscribe godhaa, like gochuun namoota isaaniif fayyada jettanii illee share gochuun hin dagatina. Channelii kanaan afaan Oromoodhaan barumsa ni argattu, akkasumas afaan Amaariffaa, afaan Ingiliffaa, akkasumas herreega dabalatee barumsa barbaadan yeroo fi bakka osoo hin daangessin karaa onlaayiniin yookaan sarara keessoon barachuu ni dandeessu. Namoonni karaa keessoon barachuu barbaadan bilbila viidiyoo kana jala jiruun karaa Imo, WhatsApp fi Telegramiin akkasumas miidiyaa hawaasummaa kamiyyuun nuun argachuu ni dandeessu. Barumsa keenya irraan immoo kan qabannee dhufne qubee dubbachistuu O qubee dubbifamaa wajjin akkamitti dubbisuu dandeenya kan jedhu sagalee qubee O dheeraa qubee O akkamitti dubbisna kan jedhu sirriitti isinii qabadhee dhufeen jira. Isinis viidiyoo kana amma dhumaatti ilaaluudhaan haala salphaan barreessuu akkasumas haala salphaan dubbisuu isinii dandeessisa jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana amma dhumaatti ilaalaa. Share, subscribe, like gochuun reenafatina. Amma immoo kallattii gara barumsa keenyaatti haa deemnu. Akkuma argitanii qubeen asii dubbifamaa ba'an jira. As immoo qubeen dubbachistuu O'on jira. O'on lamaadha. Yeroo hundumaa qubeen dubbachistuu lama ta'anii yeroo dhufanii sagalee dheeraa qabu. Kanaaf O sagalee dheeraa qaba jechuudha. Kanaaf maal jenna? O jenna jechuudha. Qubee dubbifamaa jira dhufu Bo ta'a jechuudha. Bo. Asii kanaaf booda jenna. As immoo boo'uu booyyee jenna jechuudha. As immoo qubeen O qubee dubbifamaa caa wajjin yeroo dhufu sagalee dheeraa akkamii qaba? Coo jenna. Kanaaf cooma, cookii jenna jechuudha. Tane kan jiru daa fi O lama asitti sagalee dheeraa akkamii qabaatu? Doo. Kanaaf doonii, doofa, dooqee ta'a jechuudha. Asii faa fi O sagalee dheeraa akkamii qabaa? Foo jenna jechuudha. Kanaaf foon, foolii, fooyya'uu jenna jechuudha. Tane kan jiru qubeen dubbifamaa gaadha. O lama wajjin yeroo dhufu akkamitti dubbisnaa? Goo. Kanaaf googa jenna. Asii goota, gowwaa jenna jechuudha. Asii haa fi O sagalee dheeraa akkamii qabu? Hoo qabu jechuudha. Hooda, hoomaa, hoolaa jennee haala kanaan dubbisna. As immoo qubee dubbifamaa jaa fi O walitti yeroo dhufanii jooraa, joobiira, jooniyaa jennee haala kanaan dubbisnaa jechuudha. Amma immoo kan itti aanee jiru qubee dubbifamaa kaa fi O'on dubbachistuu lamaa taatee yeroo dhuftu sagalee dheeraa akkamii qabaa? Koo jenna jechuudha. Kanaaf kooruu, kootii, koosoo jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Qubee dubbifamaa taanee jiru maali? Laadha. Laa fi O sagalee dheeraa akkamii qabu? Loo akkas
loo qabu jechuudha. Kanaaf loo looga looga loo loonii loonii loo loomii loomii jennee dubbisna. Inni taanee jiru maa fi qubee dubbachiistu oo lama sagalee dheeraa akkamii qabu moo kan jedhudha. Moo mootii mootii moo moogaa moogaa moo moora moora jennee dubbisna jechuudha. Inni taanee jiru naa fi oon yeroo walitti dhufu maal jenna? Noo jenna. Noo noo noola noola noo noora nooraa jenna jechuudha. Nooraa noo noofta noofta jennee haala kana dubbisna. Qubeen dubbifamaa taanee jiru maali? Qubeen dubbifamaa taanee jiru paadha. Oo lama wajjin sagalee dheeraa poo poo poomii poomii poo poolisii poolisii poo poostaa poostaa jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Inni qubeen itti aanee jiru qubee dubbifamaa qaa oo lama wajjin yeroo dhufu sagalee dheeraa akkamii qaba? Qoo qoo qooduu qooduu qoo qoosaa qoosaa qoo qoonqoo argitanii iddoo kanallee qubee dubbachiisu oo lama asiin jiru asis jiru. Kanaaf qoonqoo qoonqoo jenna jechuudha. Asimmoo raa fi oo lama wal duukaa dhufanii jiru. Kanaaf maal jenna? Roo jennee sagalee dheeraadhaan dubbisna. Roo kanaaf roobii roobii roo roorroo argitanii asittis oo lama asis lama dheeraadha. Raanni gidduu jiru kanaan jabeessanii dubbisna. Kanaaf roorroo roorroo jennee dubbisna jechuudha. Taanee kan jiru roo rooba rooba jennee haala kanaan dubbisna. Qubeen dubbifamaa taanee jiru oo wajjin yeroo dhufu qubee saadha. Soo soo jenna. Kanaaf soo sooraa sooraa soo soofaa soofaa soo soofuu soofuu jennee haala kanaan dubbisna. Sirriitti hubachuu dandeessu. Viidiyoo waan kanaallee sirriidhaan deddeebitanii ilaaluudhaan akkamitti akka dubbifamanii sirriitti shaakaluu dandeessu. Barreeffama viidiyoolee gidduu gidduu dhaabuudhaan barreessuu dandeessu jechuudha. Kanaaf namoonni karaa keessoon barachuu barbaadan illee bilbilli keenya viidiyoo kana jala jira waan ta'eef nu bilbiluu dandeessu. Imo irratti, WhatsApp irratti akkasumas Telegram irratti nu argattu. Barumsaa yeroo gabaabaa keessatti haala isinii galuu danda'uun barachuu dandeessu. Ijoollee yoo qabaatan ijoollee keessanii qubee adda baasanii barreessuu dubbisuu akka danda'an afaan Oromoo dubbisanii afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa illee herregaa dabalatee barachuu ni dandeessu. Kanaaf haaluun jedha. Viidiyoo kana like share gochuudhaan irraanfatina. Akkasumas channel subscribe gochuudhaan maatii taa'aa barumsaa wal qabatan kan isinii qaqqabu ta'a jechuudha. Viidiyoo kan biraadhaan amma walitti deebinu har'a kan mannugaa nagaan turaa.